Dhaloota naamusaanii dhaabbilee jumaataan dhaadannoo jedhuun sosochiin farra malaammaltummaa idil addunyaa 22ffaa sababeeffachuun Itoophiyaatti sirnoota adda addaan kabajamaa ture akka biyyaatti kabajamuun xumurameera. Sirna cufiinsa sochii farra malaammaltummaa irratti kan argaman ministeerri muummee itti aanaa obbo Tamasgeen Xurunee mootummaan jijjiiramaa malaammaltummaan kaanserii biyya diigu ta'uu qorannoon adda baasuun furmaata irratti hojii hojjete keessatti ga'een ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed gumaachan olaanaadha jedhan. በዛሬው ዕለት የተበረከተው ለክቡር የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትራችን በጣም ተገቢ ሽልማት በመሆኑ እሳቸውንም እንኳን ደስ አሎት እኛም እንኳን ደስ አለን ለማለት ፈልጋለሁ። har'a ministeera muummee Itoophiyaaf kennaan kenname badhaasa isaaniif malu waan ta'eef Dr. Abiyin baga gammaddan jechuun barbaada. Nutis baga gammanne. Malaammaltummaan ida'ama safuun ala ta'uu nama dhuunfaa fi kufaatii dhaabbileedha. Amma kan arginu jijjiiramoonni akka biyyaatti dhufaa jiran mootummaan ida'amuu malaammaltummaa akka mootummaatti raawwatamu addeeffatee irratti qabsaa'uun waan hambiseef qabeenyi misoomaaf waan ooleefidha. Malaammaltummaa ittisuun furmaata jalqabaa ta'uu kan eeran obbo Tamasgeen kanaaf immoo dhaloota naamusaan guddisuu dhaabbileen seeraa fi hojimaataan hojjechuu iftoominaa fi itti gaafatamummaa mirkaneessuu akka qaban himanii kanneen yakka malaammaltummaa irratti bobba'an irratti ammoo olaantummaa seera kabachiisuun mootummaan hojjetaa jiraas jedhan. ከ48 ሚሊዮን ሄክታር በላይ መሬት ወደ መንግስት እንዲገባ አድርገናል። Lafti hektaara miiliyoona 48 ol ta'u gara mootummaatti akka deebi'u ta'eera. Birrii hedduun deebi'eera. Namoonni malaammaltummaan hidhamanii yakkaan gaafataman jiru. Garuu kaayyoon mootummaa inni guddaan malaammaltummaa ittisuudha. Hawaasni odeeffannoo sirrii irratti hundaa'ee kanneen malaammaltummaa hojjetan akka saaxilu gochuudha. Fakkeenyaaf malaammaltummaan qabeenya uummataa waliin dhaamaa ture deebisuuf kan dandeessisu seerri bahee hojiitti galeera. Malaammaltummaan farra guddinaa nageenyaaf dimokiraasii ta'uu kan hubachiisan obbo Tamasgeen dhibee akka waliigalaatti uummata miidhu kana qindoominaan qolachuun barbaachisaa ta'uu siman. ሙስናን ለመከላከል ፍቱን መድኃኒት የትውልድን ስነ ምግባር መገንባትና malaammaltummaa ittisuuf furmaanni waaraan dhaloota naamusa qabu horachuu fi malaammaltummaaf lammii hin saaxilamne uumuudha. Malaammaltummaan farra guddinaa nageenyaa fi dimokiraasii dhibee uummataa akka waliigalaatti miidhu waan ta'eef hunduu qindoominaan irratti qabsaa'uu qaba. Jijjiiramaas malaammaltummaa ittisuu fi mootummaan ejjennoo cimaa waan qabuu fi koomishiniin farra malaammaltummaa ergama isaa akka fiixaan baasuuf haalli mijataan uumamuu kan himan ammoo koomishinar koomishinii farra malaammaltummaa federaalaa Dr. Saamu'eel Hurqaatooti. Haa ta'u malee jedhan Dr. Saamu'eel qabsoo farra malaammaltummaan bu'aan barbaadamu dhufuu kan danda'u qaamolee dhimmisaa ilaallatu hundinuu qindoominaan yoo hojjetan ta'uu himanii gama kanaan ammas hanqinni jiruu furamuu qabas jedhan. ከለውጡ በፊት ችግር ውስጥ የወደቁ የልማት ፕሮጀክቶችና jijjiiramaan dura piroojektota misoomaa fi dhaabbilee rakkoo keessa turan malaammaltummaa fi hojimaata badaa keessaa akka ba'an tattaaffii taasifameen bu'aan argameera. Amma dhaabbanni farra malaammaltummaa irratti hojjetu hundaa'ee imaammannii fi seerri bahee hojimaanni diriiree hooggansi ramadamee humni malaammaltummaa to'achuu danda'u hundaa'eera. Amma bu'uura uummataa fi hojimaata dhaabbilee akka ta'us hojjetamaa jira. Marratti dhaabbilee qabsoo farra malaammaltummaa keessatti gahee olaanaa ba'anii fi beekamtii fi badhaasnis kennameera.